Nagaan isiniif haa ta'uu hordoftoota amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii hordoftoota keenya baga jiraattanii isiniin jedha akkasuma warri amma yoonaa hordoftoota amboo YouTube hin taane hordoftoota keenya ta'uu hin dagatinaa subscribe godhaa hordoftoota keenya ta'aa nu jajjabeessaa isiniin jenna. Egaa warri immoo akkasuma hordoftoota amboo YouTube taatanii nutti dabalamtanii jirtan galatoomaan siniin jedha. Galatoomaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u siniin jedha Oromoo koo. Hedduu tokko na gammachiiftanii galatoomaan siniin jedha warri itti daddabalamaa jirtanii maatii keenya nu ta'aa jirtan galatoomaan siniin jedha. Akkasuma warri maatii koo taatan adaraa keessan Oromoo koo like gochuun dagatinaan siniin jedha. Like share gochuun dagatinaa amaanaadha Oromoo koo siniin jedha. Egaa kanattaan sudaan maallu fidee dhufte amboo YouTube arra jechuun keessaniin oolu. Wanni sinii fidee dhufe akkuma barame Abrahaamin sinii fidee dhufe jechuudha. Egaa sinii fidee dhufe maali arrammoo maal ta'ee maallu fidee dhufte maal fakkaataa oolmaan saarraa hojjettanii oolmaan saarraa gaammoo akkuma beektanii intalli warqee jedhamtu egaa akka ishiin ijoollee fi haadha manaasaa wallaalchiftee waan egaa waan adda addaa irratti dalagaa turte egaa sinii maxxanseen ture sinitti himeen ture jechuudha. Egaa sinii fidaan ture jarallee viidiyoodhaan illee sinii fideera jechuudha obboleeyyan kiyya. Egaa har'a immoo waamtee warqee waamtee ati akkamitti dubartoota keetti deebi'u jecha ana nagantaa dubartii keetti deebi'u jecha akkamitti nagantee meeshaan kiyya naan dalagu jettaa. Oromoo dhugaa safuun cabse miti waan safuu cabse dhiifama. Akkamitti akkana jettaa jette jechuudha hordoftoota kiyya. Akkamitti akkana jettaa akkamiin akkana jechuu barbaadde maaliif akkana jettaa jette jechuudha. Egaa akkana jettee jennaan inni immoo dhugaadha. Ati dhugaadha falfala natti godhuun kee dhugaadha nama keessaa na galchitee na tawaarraddee ilmoo kona wallaalchiftee haadha manaa kona wallaalchiftee ani ijum kee arguun fedhu mana waamte jedhe jechuudha hordoftoota kiyya. Egaa ishiin immoo ani si dhiisu jetteen jechuudha. Ani gonkumaa si dhiisuuf illee hin jiru sillee hin dhiisu jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Jennaan inni maalirraa qabdaa biyya seerri jiru keessatti maal narraa qabdaa biyyi seerri jiru keessatti maalirraa qabdaa anaan maalirraa qabdaa anaan akkanatti na jalaa afur daddabdee akkana na gootaa jetteen jechuudha jedheen jechuudha hordoftoota kiyya. Ishiin immoo waanuma inni jedhu kana hordoftoota kiyya waanuma inni jedhu kana hin dhageessu jechuudha. Siruma waan inni jedhu kana gurrayyuutti hin kennitu jechuudha dhaga'uudhumaafu jechuudha. Dhaga'uudhumaafu gurruma itti kennaa hin jirtu jechuudha hordoftoota kiyya. Rabbiin dubartii akkana namatti hin ergini. Egaa dubartoonni baay'een sa'a ammaa kana dubartoonni baay'een akkanatti madire wannoo gallakkisanii jiru jechuudha. Qaanii laqqaqanii waan biraa keessa galanii jiru jechuudha hordoftoota kiyya. Qaaniin badee jira dubartiin Oromoo qaanoftuudha. Hin qaanoftii kabaja qabdii dubartiin Oromoo hayyuudha hayyaantuudha haadha siiqqeetii. Qaanii hedduu qabdi jechuudha dubartiin Oromoo wanti dubartii Oromoo hadda godhu wanti dubartii Oromoo adda godhu qaana'uudha jechuudha. Qaanii qabdi kabajaa qabdi bakka in kabajamti in qaanofti dhiiratti akkanatti adda baatee hin deemtu mataa ishii gadi qabattee jechuudha. Amma feetee yoo taate dubartiin Oromoo mataa gadi qabachuudhaan beekamna jechuudha. Kabajuudhaan beekamna dhugaadha jechuudha dubartiin Oromoo. Garuu kan ammaa kunoo kun baalageen jechuudha akka malee mana namaa diiguudhaan tidaarii namaa diiguudhaan asumaan dhaamsina ni qabu tokko hordoftoota kiyya dhaamsina ni qabu tokko yoo jiraate dubartoonni otoo bultii qabu namni tokko dhiirri tokko otoo bultii qabu beektanii bultii namaa diiguudha jechuudha. Akkanatti bultii namaa diiguudha ija baaftanii deemtanii rabbiin keessan ofirratti sodaadhaa jechuudha. Rabbiin ofirratti sodaadhaa. Maaliifi kan keessan ta'e injira kan keessan ta'e jechuudha. Bultii namaa diiguun baay'uma tokko mana waaqaatti illee akka amantaatti illee
Inni eeyyamamu jechuudha bultii namaa keessa galanii bultii namaa diiguun jireenya namaa bittimsuun inni eeyyamamu jechuudha. Kanaafi jiruu namaa bittimsuun deeminaa kan carraa keessanii kan rabbiin ganama sinii qoodin dhabdanii jiruu namaan bittimsinaa siniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa kanatti taasisuudhaan kunoo akkuma argitan qaanii tokko dhabdee jechuudha. Kaballaan lafatti dha'uudhaaf itti kaati jechuudha. Kana egaa tarii tuqamteetuma jirti malee fayyaa miti jechuudha. Maaliif namni fayyaan tokko akkas naman godhu namni fayyaan tokko itiraama eegaa kabajaa eegaa. Amma gaa kunoo dargaggeessa biraallee dabalattee jirti jechuudha. Nama biraallee kanuma akka shiigaa falfalli badduu baasee qal'isee dabalattee jirti jechuudha. Egaa uummanni falfala dalagdu silas bifa namaa hin qabdu. Egaa akkuma shiitti gaa tokko fidattee jirti jechuudha. Egaa fidattee inni kun egaa taraa taraadha. Inni kun yookaan kan halkanii ta'a. Fidattee jirti jechuudha. Hordoftoota kiyya akkanatti doorsisaa jirti jechuudha irra dhaabattee. Kanaafi dhaamsina ni qabu asumaanii warri waan akkanaa gootanii rabbiif jedhaatii jireenya namaan diiginaa irraa dhaabbadhaan jedha. Intalli kunis yoo kan viidiyoo kana argitu ta'ee warra sirratti hojjetu numa laalta. Kun ilaaluun kee waan hin oolle. Kanaaf jireenya namaa hin diigin jireenya namaa hin balleessinin siin jedha. Jireenya namaa keessaa bahi jireenya namaa hin diigin jiruu mataa keetii jiraadhuun siin jedha warqee. Maaliif yuutuuba mataa keetis qabda waan ta'eef irra galtee ilaaluun kee nama sirratti hojjetu ilaaluun kee waan hin oolle. Kanaaf jiruu namaa hin balleessinii jiruu namaa hin diigin siin jedha. Wanta hojjettu kunis wanta gaarummaa hin qabne hojjetaa jirta. Waan fuuldura waaqaatiillee si baasu waan nama birattillee akka si xireessu jechuudha. Namoota birattillee si xireessu hojjetaa jirta. Namoonni keessattuu Adaamaa keessa jiran namoonni viidiyoo kana hordofanii akka gaa si baqatan beekamaadha. Kanaaf obboleetti kiyya ati waan akkasii kana ofirraa dhiisinsiin jedha. Waan akkasii kana hin godhini. Waan jibbamaadha wanta akkasii kuni wanta baay'ee bushaadha wanta baay'ee fokkisaadha jechuudha. Wanta akkanaa kuni jiruu namaa keessa galtee waan akkanaatiin haadhaa fi ilmoo abbaa fi ilmoo addan baasinii jaalala abbaa fi ilmoo hin battansiin jechuudhaan siin jedha. Kanaaf kan carraa keetii kan rabbiin ganama sii kenne oyyaa obboleetti kiyya taa'etuma si eega waan akkanaa waan sururii kana hojjattee jireenya kee hin balleessinin siin jedha. Asumaanii Wardaa fi Abrahaamiinis waanan dhaamu isin yoo abbaa keessan haadha keessan mufachiiftanii